ganda amara irra deemte abaa'oo arrabsiti jechuudha. Abaa'oon dhiiga Oromoo tokko keessa jira. Oromoon abaa'oodhaan gatiin kafalin hin jiru. Kafirri keessatti irraan ajjeefamin hin jiru, wareegamin hin jiru. Dilli arraala kana bee abaa'oo irratti afaan haqatu kun cufti gaafa Keeniyaa ture. Abaa'oo je'anii hidhame. Alaabaa adda bilisummaa Oromoo harqabattee je'anii na hidhan. Abaa'oo je'anii na kolaasan jechaa baatan. Garuu gaafa ala dhufteen diinna keessan guddaan abaa'oo ta'e mul'ate jechuudha. Warra qoriitti nyaatarratti deebi'ee haguu jechuudha isin. Xixiqqoo gaa darasaa xixiqqoo darasaa hoggaan jiru dhiifa manaa godha warri amantii akkas jechuu hiyyaa miti. Warri xixiqqaan ammoo olii gaffi fiiguutuun shimbirroon xixiqqoon tun mee waan feetaa jettu. Warri kaleeni bu'ursineeni kana goone jedhu ganda Amaaraa keessa deemanii abaa'oo arrabsaa jiranii miti. Abaa'oo marra arrabsaa turte kana kalee akkamii hogganaa turte. Wanni wal gaafatan hedduutu jira. Kanaaf Oromoon dhumaatiin amma deemu jiru kun dhumaatiin kun qaama yoo namaa ta'e hamaadha. Ummanni tokko hoggaa akkana dhumu yoo cal jedhu balaa guddaatu itti aanaa jechuudha. Ummanni Oromoo walumaa galatti bifa itti haala itti dhumaatii kana firraa dhaabuun fala barbaaddachuudha qaba. Kabiraa tokko kasii fiduun jiru furmaanni harka ummataarra jira jechuudha. Harka keerra jira ummanni. Furmaanni harka keetirra jira. Kabiraa let me skip waan garii numa dhiifna ammaaf numa dhiifna ammoo ijoollee warra arraagee tafaannoo Amaaraa keessa teessanii fi gaman ammoora Amaaraa keessa teessan arraagee faamilii Oromoon fixina. Isinii fi isinaafu isinii fi isin oolu waan kana dacha kafaluun. Okay. Oromoo kafixaa jiru yeeyyii gogaa hoolaa uffattee Oromoo keessa teessuudha jechuudha. Qabsaa'onni gaaraa irraa nafu, ummanni Oromoo irraa nafu, qabsaa'onni karaa nagaa irraa nafu, warri ara jiru irraa nafu. Caasaa ijoollee warra arraagee tana ta Oromoo akka waliin galle akkan taane godhaa jirtu daggalattis alattis biyya keessattis caasaa warra arraagee tana jechuudha. Orofaannoo tana. Wanni takko inni isin fiddan hin jirtu. Fagaattu singil maadarii biyya alaa jirtu namarra bobbaaftan. Isaanis maayilaan gas deemuu hin danda'an. Hattoota warra maarree hatu goota keenya hinaaftan kanuma ja'an. Goonni keessan boolla jawwee keessaa ol ba'uu hin dandeenye. Anaatu isinii hima. Wanni takko inni fiddan hin jirtu. Dhiiga Oromootiin ammoo daldala siyaasaa hojjetachuun numa dhaabbata akka itti dhaabbatus nuutu isin garsiisaa jechuudha. Aanuma tanaatu isin garsiisu ta'a akkamitti kan inni dhaabbatu. Bakka biraan barbaadin. Kakara kaanii afaan Oromootiin jecha kana jechoota ka Soomaalii dabra. Warri hogganoonni adda biyyoolessa Ogaadeen kun guutummaatti Oromoorra lola labsanii jiran. Akkamiin lola labsanii jiran? Gaaza Ogaadeen keessatti bahee ja'an. Gurrachuu jiru Oromoodhaa miti. Soomaaliyaa, Jabuutii, Somaalilaand, Ogaadeen, Magdishoon waliin dhaabbatee Oromoo gaaza keenya saamtu tana firraa dhorkuu qabnaa jedhan. Oromoo tamii gaaza isaanii saamu jira. Oromoo tamii gaaza isaanii ijaaru jira. Maaliif Oromoo taargeet godhuu barbaadan? Biltsiginnaa maal isaanii wajji nyaatan nan galchu anta mootummaa farra Oromootiif warra hojii jiraatu garuu waan ummata kiyyaatiin na laala'an. Warri Ogaadeen addi biyyoolessa Ogaadeen mootummaa namicha amma biyya bulchu biyya doonte keessaan taargeet godhanii jiran ummata Oromooti jechuudha. So ummanni Oromoo kana sirriitti ilaallachuudha qaba, sirriitti jala deemee hubachuu qaba. Nuti isaanii qabeenya keenyaan jiraate malee warri killilisha nuti takka qabeenya isaaniitiin hin jiraanne. Lafti isaaniitu lafa agarreessanii jechuudha. Warra kalee nuun jiraachaa tureetu arra gaaza keenya Soomaaliin akkana godhuu deemti. Soomaalii bakka jirtanii walii dirmadhaa jan eenyurra Soomaalii kakaasuu barbaadaniin anaaf gaafiidha. Kakara kaanii jecha tokko jee Mustafeen kalee Oromoon gaafa wanni takka itti bu'u samiirraa harka malee dafee waan hin jiru.
baruma dargii sanuu lafti baha Oromiyaa mootummaa ollaa Jabuutiin taanaan Soomaaliyaadhaan haga arraa kabajaa dhabde tana kabajaa dhabdeen beeytu jechuudha. Haga arraatti. Kalee Mustafeen mootummaa san keessa galii teenya galmaan gahachuuf jirra. Usnee tattaa'an jiru hujiidha jirra. Qaran ta'uudha jira jechuun qaran jechuun maal jechuun biyya guddoo Soomaaliyaa jettu hundeeffachaa jirra. Hin jarjarinaa suutanu eegaa ije. Zooniin bahaa kun akkami jira. Shimallis Abdiisaa zoonii bahaa kana ummatuma guutuudha wajjiniini gurguree dabarse moo ummatuma fedhii isaatiin gurguramnee jala dabre. Social media don't extreme media Somali tirrattu wanni Oromoo irra deemaa jiru waan laafaa miti. Oromoo waan kana ija laafaadhaan laaluu hin qabu. Warri immoo daangaa eeyina ja'an daangaa biyya kabachiifna ja'an warri ka jeneraalota ifiin jiru arra daangaa Oromoo dabarsitanii kannitanii dhugaa rabbi seenaadhaanis seeraanis bifti isin ittiin gaafatamne hin jiru jechuudha. Arra Oromiyaa bahaa meeshaa maleeyyii gootanii ekonomiidhaan daaraa gootanii garagaluun hin danda'anii humaaf irraa dhorkuu hin danda'an jettanii warra kililii shanii itti bobbaaftanii qatara cabsaa jirtanii jechuudha. Ammoo saamicha itti jira. Saamicha diinagdee isiniitti jira. Saamicha lafaa isiniitti jira jechuudha. Warri kaleessa Oromoo sadii walirraa eegaa tokkommoo haqasaa eegaa fi jedhan warra sila haqasaa eegaaf jettan san haqasaa cabee jira. Lafasaa badaa jira. Akkami guyyaa tokko yaada irra kannachuu dadhabdan mooyoo naggada siyaasaa isinii baase yookaan yoo kaashaa doolaara isinii neqe qofa akka dubbattan waa'ee sanirratti jechuu barbaada warra kaaniin kana ol maal jenna ummanni Oromoo bakka jiru irkoo waliif taha. Awwaan biraa kaniin je'uun qabu. Arra qeeroo kalee wajji dhaabbattee TPLF maqalee galchidhee teedha. Arra jeneraalonni dur jidduu seenanii gandaan jaarratanii qeeroo fi qeeroo waliif buusaa hoggaa jiran laallee agarraa jechuudha. Keessaa fi alaa walii hidhatanii. Waan kana guyyaan maqaa dhooynee abalu ennee dubbannu isini dhufa. Maaliif? An intala Oromooti malee intala gandaati. Ganda kiyya kophaan qaba. I will deal with it. Garuu Oromoo ta'eetiin dhaladhe. Dhihayoon dhaqees Oromoon ja'a. Bahayoon dhufees Oromoon ja'a. Kaabaa kibboon dhaqees jiddu gala dhaquus Oromoodhaan ja'a. Maqaa Oromoo jedhu kanaatu waliin nu hidhaa jechuudha. Garuu maqaa Oromoo jedhu waliin nu hidhu kana diineeti maqaa gandaa qabalee dhaggalaa jirra. Kun ammoo saba guddaa akka Oromoo kanaaf gaaga'ama mataasaa qabaa jechuudha. Maaliif sabni guddaan akkuma ballatutti amallisaa haallisaa xabi'aansaa cufti baballachaa deemti. Haala hamaa keessa seenee jiru. Sabni xiqqaan hoggaa wanni kanaarra dhufe dafee mataa wal jala qabata. Oromoo arrallee Oromoo walirratti duulchisaa jiru waliin fixaa jiru keessaa fi karayyuunu Oromoodhaa jeen fudhadha. Mootummaa amma jiru kana so called mootummaa Oromoo. Mootummaan Oromoon fixu. Mootummaa Itoophiyaati. Mootummaan Itoophiyaa ammoo Oromoo fixuun isaaf haaraa miti. Oromoo bifa adda addaatiin fixuun isaan haaraa miti. Garuu amma Oromootu bifa adda addaatiin bifa hin beekamneen dhumaa jira. Kana iyyisiisu kana jechuudha. Liyuhay Mustafa Akjar kamallaqa federaala fudhateen liyuhayli naannawa Soomaaliyaa kamallaqa federaalaatiin bobbahuun gadii tana Oromoo fixaa jira. Asii Abiyyaa amma bobbaasu Oromoo fixaa jira. Asii faannoo ifjaartee nuti Amaara bilisa baafneettu fixaa jira. Asii qaama biraa nu ajajamuu diddee nu jala deemuu diddee jedhee hafixuutu jira jechuudha. Oromoon bifa kana cufaanii dhumaa jirti. Tanaaf Oromoo waliif iyyaa waliif dubbadha. Wal mararfadha. Nama protect godhuurra saba protect godha. Nama tokkoof sagalee ta'urra ummataaf sagalee taha. Warra kalee akka leencaa bookkisee arra akka adurree marratus goota jettanii gurraan nuun banina. Goota yoo ta'e gootummaasaa bakka itti gootummaasan mirkaneeffate nuu hima. Yoo gootaati namuu goota. Goonni ummata isaatirraa imimmaan haquudha. Goonni bakka ati jirtutti gaafa faannoon ummata Oromoo akkana fixu anaan gootanaan jechuu hin dandeessu jechuudha. Gootanaan jechuu hin dandeessu. Ati keessaafuu
ka'abaa'oon diinaa faannoon fira je'ee jechuudha. Dhumaatii arratan siitutti gaafatama. Ati ka faannoon fira jee maaliif faannoo fixaa miti siitutti qaceelchee jechuudha. Indirect. So akkanuma walii himaa deemna wanni walirraa achi qaqqabnu hin jiru. Dhumaatii tana garana nyaateetiin akka namana dubbadhu na godhe zoonii bahaa kanaas ija irra qabaa ijarraan qabatina wanni ijoolleen isa ta dirree dhawaa keessa jirtu godhu jirtuu fi wanni killilii shaniitii fi wanni adareen ta jirtu xiqqoontu godhu jirtu waan taphaati miti maaliifin kofla seetoggaan bakka adaree tana dhufu adareen nama mijooti beeytu kanuma dhufe fakkaatti isin xaaxaan qabdu ati dhuftus Oromo Somali dhuftus Somali Tigreen dhuftus Tigree Amaara dhufus Amaara tasii hedduu nama yaaddees tasii uma nama yaaddeessitu maali firootaan keessaa qaba gatiin ta'eefin beeka isin numoo uffatteetuma jiraatti xaaxaan qabdu balaan qabdu